yaadachiisa yeroodhaaf. Markazni Nuuri Sunnaa godina Jimmaa Aanaa Sokorruu magaalaa Sokorruu keessatti ijaaruudhaaf waamichi isiniif godhamaa ture hirmaachaas kan turtan ijaarsi isaa karaa gabaabaa ta'een eegalamee jira. Hawaasni lammiin biyya keessaa jiraattonni Aanaa Sokorruu magaalaa keessaa fi baadiyyaarraa wal gahuudhaan hojii kana eegalanii karaa xumuraatti oofaa kan jiran hawaasa muslimaa kanneen gargaarsa kana godhan akka gammadanuuf affeerraa godhan. Nutis gamanumaan ergaan nuti isiniif qabannee dhufne yaadachiisa yeroo kan ta'e hawaasni keenya muslimaa biyya Itoophiyaa fi biyya alaa jirtan dhiiraa fi shamarraniin hundi keessanuu kan rabbii keessaniif waadaa galtanii turtan waan gargaarsa gootanu akka gargaartanu kan sila waadaa galtan waadaa keessan akka guuttattanu kan hin guutin yoo jiraatan jechuu isin affeerra. Hirmaannaan ijaarsa madarasaa Markaza Nuuri Sunnaa godina Jimmaa Aanaa Sokorruu magaalaa Sokorruu kan godhamaa ture karaa sooshaal miidiyaa fi karaa lafaarraan kan ta'e hawaasni keenya muslimaa kanneen naannoo Aanaa Sokorruutti argamtan yookaan aanaa keessatti argamtan kan dhimma yookaan waadaa galtanii jirtan irraanfachuutti jirtanis akka yeroo gabaabaa keessa guuttattanii waadaa keessan kan rabbiif galtan guuttanu isin affeerra. Jiraattonni magaalaa Sokorruu fi cinaa isee baadiyyaa adda addaa irraa dhufanii hojii kana baatii Ramadaanaa keessa soomaan sooma osoo hin jenne nyaataaf dhugaatii malee soomuma keessa ganamaan itti bahanii hojjechaa kan jiran hamma hojiin isaanii guyyumaa guyyatti fooyyee ajaa'ibaa kan agarsiisaa jiru. Kun yeroo jalqabaa kan ta'u hamma yeroo ammaatti sadarkaa jirri irra gahan arguu kan dandeessan hawaasni naannoodhaa kan hin argin dhuftanii ilaalu kanneen fagoo jirtan immoo karaa gabaabaadhaan nu daawwachiisaa hojjetan isin daawwachiisuu dandeenya. Akkaataan sochii fi hojii hawaasa naannoo Sokorruudhaa kan inni jararraa ifoomsu miira gammachuu duniyaa fi akhiraa isaaniitti akka gammadanu kan guuttatan ta'uu isaa agarsiisa. Hojiin isaan hojjetanus garaadhaa fudhatanii qulqullinaan soomaan sooma osoo hin jenne nyaataaf dhugaatii dhiisanii akkasitti hojii kanarratti argamuun isaanii miira qulqullina rabbiif jecha ikhlaasaan hojjetamtu ta'uu isaa ifoomsa. Akkuma kana hawaasa qofa osoo hin taane sheeknis ofii isaaniitii dhagaa baachuu fi simmintoo akkuma kanallee hojii hojjetamu guutuu isaa dhukkee yookaan huquttoo fi raareedhaan raaree osoo hin jenne ta'abii kana hundoo itti hunna'anii hojjetaa kan jiran Sheek Rashaad Khadir hojjetee hojjechiisaa akkuma kanallee dubbatee dubbachiisaa kan ta'e yeroo hammaatti sadarkaa kanarraan hawaasa isaaniitiin wal qabatanii bakka kana gahanii jiru. Garuu yeroo hammaa kana eessarra sadarkaa kamirra akka gahanii jiran ilaaluu yoo barbaaddan namoonni naannoo kana kottaa ilaalaa kanneen immoo naannoo biraarra jirtan Inshaallahu ta'ala yeroo dhiyoo keessatti akka finnee isin daawwachiifnu gamanumaanu isin affeerra. Namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan akkuma kanallee karaa TikTok yoo ta'e follow gochuudhaan repostii gochuudhaan namoota hedduu gammachuu kana isinirraa dhagahuutti geessisuudhaan nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. YouTube keenyaaf namni haaraa taatan akkuma kanagaa YouTube keenyatti ida'ama share waliif godha. YouTube keenyallee karaa kanaan hedduu waan sagantaa adda addaa isiniif dabarsina jennee kan yaadnu jechuudha. Egaan hawaasa keenya kanneen dhaggeeffataa turtan guddaa galatoomaa isiniin jenna. Oduu itti aanu qabannee kan isiniif dhufnu ta'a. Amma kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii.